bakka kanaan rejection block bearish rejection block waan uumee jiru piraayitiin akkana deemaa dhufee gaafa inni zoonii kana keessa seenu bakka kanatti sell position seenne stop losses gubbaa kaa'uun take profit keenya liquidity level nu fuuldura yookaan target goone bifa kanaan sell position fudhachuu ni dandeenya. Rejection block jennuun piraayitiin haala kanaatiin swing low kana gad-cabsuun swing low bakka kana jiruun cabsuudhaan bifa kanaatiin trendii bearish irra osoo jiruu naannoo kanatti dhufee borii xiqqishoodhaa fi wiikii dheeraadhaan yoonii fi kiloos ta'ee gara olitti deebi'u taateef bakka kaandil kiloosiin itti wiikiin itti uumame kanaatiin rejection block jennee piraayisiin gara fuulduraatti haala kanaatiin fakkeenyaaf deemaa dhufee zoonii kana keessa gaafa nu seenu baay'ee poosishinii seenuu danda'u nurra jiraata jechuudha. Fakkeenyaaf amma asiyyoo kalaaltan ta'eef borii xiqqishoodhaa fi loongi wiikii qaba. Loongi wiikiin akkanatti uumamte tun rejection block taati. Piraayisiin gaafa ol kutee deebi'ee rejection block kana seenu asirratti baay'ee poosishina seennee stop losses jala kaa'uudhaan take profitii gara fuuldura kanatti fakkeenyaaf asirra kaachuu dandeenya. Bifa kanaan asirrallee kaachuudhaan yeroo nuti tireedii keenya execute goonuutu tireedii bifa saniitiin maal jennaani bullish rejection block jennee lafa kaa'uu dandeenya jechuudha. Maaliif bullish jennee piraayisiin duraan bearish structure irra tureeti rejection blockiin asitti uumamte tun akka nuti tireedii bullish fudhannu waan nu taasisteef bullish rejection block jenneeni bifa kanaatiin isii lafa kaa'uu dandeenya jechuudha. Amma immoo fakkeenyaaf bearish rejection block kana maal akka ta'e ilaaluuf asii piraayisiin break of structure agarsiisuun up trend irra ture bullish irra ture ergasiitti garuu maal godhee key level wayita eega seenee booda piraayisiin maal godhe borii xiqqishaadhaatii fi kaandilii guddaa kanaan akkanatti rejeeshinii agarsiisee piraayisiin gara fuulduraatti gara gadiitti akka deebi'u waan taasiseef zoonii kanaan maal jennaan rejeeshin block jenna. Piraayisiin gaafa dhufee rejeeshin blockii kana seenu seensisaa irratti stop sales position seennee stop loss immoo as gubbaa kaa'uudhaan piraayisiin haala kanaan sell positionii akka nuu fudhatu yeroo taasifnu adeemsa kanaan maal jennaani rejection blockiidha. Rejection blockii keessa immoo seelii waan fudhanneef bearish rejection block jennee bifa kanaatiin adda baasuu ni dandeenya jechuudha. Pointiin itti aanu immoo asitti fakkeenyaaf yoo kalaalu taateef piraayisii maal godhe egaa asitti swing low kana bireek godhee dhufee asitti malee swing low bakka jiru kana dhufee bireek nu godhee erga bireek godhee booda maal godhe egaa bootii xiqqishoodhaa fi loongi wiikiidhaan dhufee liquidiitiilee bakka jiru kana fudhatee jechuudha. Kanaafuu kaandilii dheeraa wiikii uume kana dhufnee maal jennaan nuti rejeeshin block jenneeni gaafa piraayisiin haala kanaan deemaa dhufee gara fuulduraatti zoonii keenya kana gaafa seenee asitti baay'ee poosishina seennee stop losses keessa kaa'uudhaan piraayisiin keenya gara olitti ol deemee piroofitii akka inni nu taasisuu danda'utu nurra jiraata jechuudha. Kanaaf piraayisiin sell side liquidity fudhatee yookaan immoo swing low jala liquidity swing low jala jiru fudhatee borii xiqqishoodhaa fi loongi wiikiidhaan rejeeshinii agarsiisuun gara oliitti akka bifa kanaan maarket istiraatiishii eeganuu qabne booda zoonii uumamu kanaan bullish rejection block jennee piraayisiin gaafa gara fuulduraatti dhufee zoonii kana seenu asirratti baay'ee poosishina seennee stop losses jala kaa'uudhaan gara oliitti akka deemuuf tireedii fudhachuu ni dandeenya jechuudha. Amma immoo piraayisiin dhufee bakka sanatti fakkeenyaaf swingii haaya kana gubbaa akka jiru liquiditiilee fudhatee ergasii dhufee gara gadiitti maarket istiraatiishii nu agarsiisee booda loongi wiikii kana erga inni nu uumee bakka kanaan rejeeshin block bearish rejection block waan nu uumee jiru piraayisiin akkana deemaa dhufee gaafa inni zoonii kana keessa seenu bakka kanatti sell position seennee stop losses gubbaa kaa'uun take profitii keenya liquidity level nu fuuldura yookaan target goone bifa kanaan sell position fudhachuu ni dandeenya jechuudha. Maaliin jee fakkeenyaaf asitti liquidity buy side liquidity kana fudhatee long wiikiidhaan akkanatti rejeeshinii eegannoo agarsiisee gara gadiitti maarket structure shiftii fidee booda kaandilii long wiikii uume kana akka bearish rejection blockitti fayyadamuun gaafa piraayisiin deemaa dhufee zoonii kana seenee asirratti sell position seennee stop loss mataa kana gubbaa take profit keenya immoo liquidity zeenii gubbaa nu fuuldura yoo kana target godhuun sell position fudhachuu akka dandeenyudha.